Daawwattootaaf hordoftoota Oromiyaa Global Media Corporation kanneen biyya keessatti argamtan nageenya keenya bakka jirtan maratti isin qaqqabu jecha egaa kun qophii ijoolleeti. Qophiin ijoollee har'as egaa magaalaa Baatu mana barumsaa Buuraa Booruu Hayyootaatti argamuudhaan qophii kan taasisnu ta'a. Isinis immoo amma xumuraa qophii keenyaatti nu faana bu'aa nu hordofaan affeerraa keenya. Qophii kana qopheessuudhaan isin waliin kan turu ani Boontuu Dastaati. Gamoo keessa kaameraatiin Caalaa Hundaasaa nu waliin tura. Turte gaarii. Qubeen singaafadhaa qubee daaleebsuu jechuudha. Qubeen meeqa akka ta'e akkasumas immoo qubee dubbachiistuu dubbifamaa naaf jechuudha. Jalqaba irratti maqaa keessan ibsituu meeqa akka barattan ofiif ibsaa naaf jettaa jechuudha. Maqaa keenya jedhu. Calloo Sofiyaan. Meeqa baratta? Ilkeejii lammaffaa. Qubeen afaan Oromoo meeqa? 16. 26. 26. Dubbachiistuun meeqa? Eenyuun na deebisa dubbachiistuu? 5. Isaanis A, E, I, O, U. Qubee dachaa eenyuun na jedha? Qubee dachaa. Qubeen dachaa 7. Cha, Dha, Nya, Sha, Pha, Tsa, Ja. Harka walitti dhaafi. Qaamolee miiraa eenyuun natti hima qaamolee miiraa isaa? Qaamolee miiraa kee meeqa akka ta'e meeqa akka ta'anii fi akkasumas immoo isaanis na ibsitaa jechaadha. Qaamolee miiraa meeqa? 5. Ija, gurra, funyaan, arraba, harka. Harka walitti dhaafi. Meeqa ji'oonni waggaa? 12. Isaanis naaf jedhu. Fulbaanaa, Onkololeessa, Sadaasaa, Muddee, Ammajjii, Gurraandhala, Bitootessa, Eebilaa, Caamsaa, Waxabajjii, Adoolessa, Hagayyaa. Harka walitti dhaafi. Amma immoo faaruu qubee naaf jettu jechuudha. Faaruu qubee. Hunduma keessantu waliin jedhaa jechuudha. Faaruu qubee. Faaruu naaf jettu jechuudha. Amma immoo faaruu. Jalqabuuf tokko, lama, sadi. Afaan Oromoo barumsa gaarii carraa arganne daandii guddina eegalee jirra faana bu'uura galmanii keenya hawaasa keenya. Isa kennine jaarsoti biyya kabajuu keenya lammii koo maatii koo nagayaa jirtanii Oromooni martu Papae jalanna qaqarumaan guddisna rabsiine saayinsii ammayyaa tartaa'uu jibbina uumama to'anna viidiyoo fakkaata wallaalumma awwalla xaxaliyaa barreessa yaadatti ibsata zaaza jennee xumurra Hayyee harka walitti rukutadhaa. Hayyee amma immoo faaruu lakkoofsaa naaf jettu. Reegaa balannaa furtuu imanamaa reegaa yoo barruu lakkoofsa lakkoofsa lakkaa'uu seerota eegal
durii nama naaf himu. Oduu durii sarraa geeffannaa jechuudha. Oduu duraan gaaf tokko turan. Hiriyaa lama turan. Nyaata fudhatanii osuma deemaaran. Muka tokko jala dhaqanii. Tokko ija qabu tokko ija qaba. Kee ija qabu san. Nyaata kee kana nyaannaa fidii jedheen. Eeshii jedheetti kennee nyaatanii miti. Ammallee hin deemnaa goota jedhanii deemanii muka tokko jala ta'an. Muka san jalatti kee ija qabu saniin nyaata kee nyaannaa fidii jedheen. Eeshii jedhee jalaa fiigaa kutee miti. Kee ija hin qabne san osuma deemuu muka tokko jala dhaqee. Sheexaan nechi gubbaa muunni kun ija nama fayyisaa bishaan haalantiin baafannaa jedhee ijaanii biraa kutanii miti. Muka san firraa muree fi godhee iji fayyitee fi namicha boollaqootu jiru tokko bira dhaqee michiyyoo teetana ija sii fayyisa bishaan bombaallee sii baasa maal naa kennitaa jedheen. Gizee sannaatu beekaa naa fayyisii jedheen. Eeshii jedheeti fayyisee fi bishaan bombaatillee baasee fi qabeenya xiqqoo kennee fi keeyya qabu san dhufeeti eenyu qabeenya sii kennee jedhee mukaati jala na dhiiste sanii jedheen an jala dhaquu yennaa eeyyuu jala dhaqii jedheen eeshii jedhee jala dhaqee jinni achumaan ajjeeste sheexaan. Harka walitti dhaafi. Hiphoo namni nutti himu hiphoo. Hibboo. Anin deemaa maan afaan adeemu. Gaaddidu. Hayiga kabajamtoota furdurtoota Oromiyaa Global Media Corporation turtiin hammammaatti taasisnee kana fakkaata ture. Egaa qophiin daa'imman keenya har'aaf qabanne egaa haala bareedaatiin egaa daa'imman faana turtii kan taasisnedha. Isinis immoo egaa mana keessan teessanii qophii kana kan daawwachaa jirtan daa'imman kanarraati egaa waa baay'ee barachaa akkasumas immoo itti bohaaraa itti bashannanaa egaa turtii akkasiin taasisan abdii guddaa qabna. Egaa yeroo biraatti qophii biraatiin deebinee amma wal arginutti nagaatti nuuf tura.